Jaalatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota keenya, akkam jirtanii? Nagaa Waaqayyoo kallattii jirtan hundumatti isiniif haa ta'u jecha. Akkam jirtu? Akkam yoo nageessanii? Ani galata Waaqayyoo nagaa koon jira. Isinis akka nagaa taatan abdiin qaba. Egaa warri yeroo haga ammaa maatii walii taanee like, share gochuudhaan wal jajjabeessaa turre, guddaa galatoomaa isinin jedha. Warri maatii koo hin taanes immoo like, share, subscribe gochuudhaan maatii koo ta'aa, maamila koo ta'aan isinin jedha. Egaa hunduma keessanuu jaalalaa fi kabaja guddaan isinii qaba. Kiristaana, Musliima osoo hin jenne jaalala hedduun isinii qaba. Oromoo koo, hedduun isin jaaladha. Egaa har'aa maal qabattee dhufte Feenit jechuu dandeessanii, walaloo gabaabduu wayiin qabadhee dhufe. Kallattumaan gara walaloo kiyyaa darba. Adaraa keessan like, share, subscribe, kan subscribe hin goone subscribe gochuudhaani maamila koo ta'aadha. Kan immoo maatii koo taatanii like, share gochuudhaan na jajjabeessaan isinin jedha. Walaloo gabaabduu, walaloo waa'ee harmee yookiin haadhaa isiniif qabadhee dhufe. Garanumaan gara walaloo kiyyaatti isin dabarsaa, turtiin keessan na wajjin haa ta'u. Mee maal jedheen ibsaa jedha walaloon kiyya. Mee maal jedheen ibsaa, maal jedheen barreessaa, galanni kee hin badu yoomuu ana keessaa. Ji'a 9 guutuu garaatti na baattee, ofii osoo hin taane anaaf iddoo laattee, ofii osoo hin taane anaaf iddoo laattee. Galanni kee hin dhumu harmee yaadeessee, galanni kee hin dhumu harmee koo yaadeessee, qorraaf aduu hin jenne hundumaa dandeessee, xaartee na guddiftee kan asiin na geesse, anuu hin irraanfanne oolmaa kee kaleessaa, kan yoomuu hin banne laphee kan koo keessaa, kan yoomuu hin banne laphee kan koo keessaa. Sanyii kee kaleessaa facaaftee guddiftee, utubaa taatee fi ol dhaabdee mul'iftee, waan hin taane qabdaa nu guddisuudhaaf atuu, osoo hin dadhabinii qorraas ta'e aduu, galanni kee yoomis ana duraan baduu, galanni kee yoomis ana duraa hin badu. Ati anaaf uffata qaama koo miti, afaan qofaa hin jirta keessa koo. Ati anaaf hireedha, hiree waan hundumaa, kan naaf kenname Waaqa ulfaadhu uumaa. Kan naaf kenne Waaqa ulfaadhu uumaa. Ati naaf gammachuudha yoon qabaadhes gadda, jechoonni siif qabus onnee koo keessaa madda. Ati naaf burqaadhaa bishaan taliilati, imalli onnee koo gara keetti looti, imalli onnee koo gara keetti looti. Ati naaf biiftuudha kan samii irraati, naaf to'achaa jirta hojii onnee kooti. Ati naaf miidhagaa kookis bareedina, lalistee tottoltee bonaa fi ganna, lalistee tottoltee bonaa fi ganna. Ati naaf tiruudhaamii isa qaama keessaa, dammaa ol mi'aan kee mee maaltu hadheessa? Deessee koo yaa haadhoo, deessee koo yaa haadha koo, mee eenyu siin jedhu moggaasni siif malu? Damma moo aannanii jechi sii madaalu? Damma akkan hin jennee fi dammis gagaa qaba. Aannanis jechuudhaa fi bullaan dhama qaba. Mee maalan siin waamuu siifuu jechan dhaba. Mee bishaan siin jedhu isa foolii hin qabne, kan dhagaan dhiitames garaa garaan cabne. Bishaanis siin hin malu amalli isaa lama, har'a yoo calalee boru boruun makama, har'a yoo calalee boru boruun makama. Egaa harmee koo dachee siif moggaasu, isheetti fakkeessee oolmaa kee ifa baasu, dachee ishee dhugaa ishee hamiin beekne, na miiteetta jettee kan nama hin gaafanne, dachee si hin madaaltu, dacheen shira beekti, nama dhugaan du'ee anaa dhufu jetti. Isheenoo dhoksinaan deebistee hin mul'iftu, fira yoo gaafates kunoo as jiran jettu, dacheenis sin hin waamu ishee haqa hin beekne, waadaa namaa fuutee kan galmaan hin geenye, waadaa namaa fuutee kan galmaan hin geenye. Qoricha siin jedhu waan nama fayyisu, nama du'aaf eegan kan jiraa taasisu. Qorichi siin ta'uu maaltu siin madaalaa? Seeraan ala taanaan miidhaa isaatu caala. Fayyisuun isaa hafee eenyu awwaala?